Awwaara malee wanni tokko hin argamu. Akka kana keessa waan si ajaa'ibu ilmoon namaa hin shuukanooytu. Shuukanaahuu dhabuun Rabbitti amanuu fi Rabbi qabna jechuu bichaan sehinati nuura isiittu dhaame. Qaala subhaanah wamaa nursilu bil aayaati illaa takhwiifaa. Mallattoowwan dandeettii kiyya irratti akeekuuf an tokkocha tahuu irratti akeeku Sodaachiftuudhan adda addaa ani hin ergu akka ummanni ejjennoo ofii fitnarraa gara hikmaa, dabnanarraa gara qajeellumaa, jibbarraa gara jaalalaa, babbaraaxayuu irraa wali qabamutti akka isaan deebi'aniif malee. Jum'aa fi jamaa'aa lagachuu irraa faana ofii masjidaaf jum'aaf jamaa'attiin deemuu, rahimni rahima sufuu fi aanaan aanaa wajjiin jiraachuu, Nikeenni halaalaa biyyatti akka argamuuf malee, haraama akka lagataniif malee qajeelchituuwwan tiyya hin ergu an jedha Rabbi subhaanahu. Hin galta moo achiin hafta? Warri haraamaaf baroodu sun amma kan dhiiraa kan dubartiidha. Hasba magaraa nu guute kana osoo nu keessaa gadi jiiysanii gurbaan waan intalaa intalli waan gurbaan dubbattu sila. Wanni akkasitti nu maraache shama fincaan nurraa deemuutii fi hasbaa maqaa isaa dhahuun nama saalfachiisu ka mana fincaanii ol guute sani. Ragaa kanaa yoo kun garaa sutu ji'a Ramadaanaa keessa gurbaan intala hintalti gurbaan laaltu nagayaan socho'a dachii Rabbii keessa. Macaree yoo booloytu Billiitonni 360 guututu ququufa. Ijji hin laaltu, gurri hin caqasu, harki hin qabatu, miilli hin fiigu, hin maraatu. Macaree beelahe kaa. Isiin takkittiin qullaa taate taanaan likkitti adabatti deebi'a ilmi namaa. Yoo macareen kuni quufu ammoo waan adda addaa ofitti haree kulli billiitotaa ibiddatu itti qabate ijji naan laali, miilli naan deemi, harki naan qabadhu, maa naan dhaabatta halkan guyyaa manaamaan kuun agareedhaan akkanatti taya. Yaa abboo, nyaattee quuftee yoo raftu ati hirriba kee keessatti dhugama Rabbiititti Rasuula Rabbii argite? Hmm? Sahabaa Rasuula Rabbii argite? Ulama'a keenna ajillaa'a gugurdaa kaleessaa ka gaafa inni biyya jiru biyyi teenna hin jigin ka jiruun isaa faayidaa biyya teennaa tahe leeylii dhaabatee salaata abboo guyyaa qur'aana qara'a hama namaan guddisu niitii namaan al'oolu Haasawa hin dheeratu. Haasawa dheerachuun kuni khayrii keessatti yoo tahe malee fa inna xuula lisaani daliilun calaa qisari qalbe. Fa inna xuula lisaani rajuli daliilun calaa qisari aqlihi. Homa adda addaatiin ilmi namaa arraba dheerachuun kuni yoo Qur'aanaa fi hadiisaa fi targiibaa fi tarhiibaan taateen ala ragaadha qalbiin nama sanii yookaan aqliin isaa xiqqoo tahuu irratti jedha ulamaani keenna rahmatullaahi alayhim ajma'iin. Nama tiktookii gubbatti ol dhuqu waan isin jibbitan haasoynee Waan Rabbi jaalatu dubbachuu nuu wayya. Yoo isin of jaalachiifne Rabbin nu jibba. Yoo Rabbiin of jaalachiifne ammoo ofiillee nu jaalatee isinillee nu jaalachiisa yaa ikhwa. Oluma bayanii qilleensarratti akka waan namni biraa saalfatee yookaan doofummaaf dubbachuu dhabee nafa saalaa maqaa dhayanii iftoomaan dubbachuun suni hammayyaayuu miti aqlitu xiqqishuudha. Aqlitu xiqqishuudha. Fa inna xuula lisaani rajuli daliilun calaa qisari aqlih. Arraba dheerachuun gurbaa fi hintalaa waan Rabbi hin jaalanneen ragaadha aqliin warra sanii xixiqqoo tahuu irratti jedha ulamaani keenna rahmatullaahi alayhim ajma'iin. Namni aqlii dheeratu Calleensa guddata. Xiinxallaa guddata. As-samtu hikmaa jedha Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Calleensi hikmaadha jedha. Man kaana yu'minu billaahi wal yawmil aakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Argata yoo tahe namni Rabbi guyyaa boodaatitti amane khayrii haa dubbatu. Yoo dhabe ammoo haa usu jedha Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Namichaadhaan ni dhufama guyyaa qiyaamaa jedha Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Akkasuma namittiidhaan warra duniyaa tanatti haasawa dheeratan warra duniyaa tanatti haasawa dheeratan fayyubsaxu lahu tis'un wa tis'uuna sijjillaa isaaniif diriirfama isaaniif diriirfama sijaadaan 99 Kullu sijjillin madda albasar, kulliin sijaadaadhaa haga ijji laalanii keessaa achi hin baane takka bal'ata. Dubbisi eeybii teettu keessa guutamee jedhanii dubbisiisan. Kajeeltaa jannata kana duubaan jennaan yoo rahmanni keenna dhaqqabe malee Rabbii kiyyoo wanni an duniyatti laaqaa bahe ka jannata na fidduu miti jedha. Ka jannata na fidduu miti jedha. Sijaadaa kana keessaa waraqaan takkittiin takka ol baate jedhe nabiin keenna alayhi salaatu wassalaam maktuubun alayhaa laa ilaaha illa Allah. Ka isii irratti barreeffamee jiru kalimaan tawhiidaa kalimatul ikhlaas. التي تتضمن النفي والإثبات كلمات توحيدا كنفي في إثبات أمتو تنا تألوهيما أبمسيفتو تنا osoo ganyoo tiisisaallee taate ilaahni wahiitu hin jiru ka haqaan gabbaramu jechu ka dharaan gabbaramu laaltee ijji si argaa jirti dhuunfaadhaan namni hawaa nafsee gabbaraa jira fedhii ofii jala deemaa jira dukkanoffadhu halkan dhaqi bakka isin jette dhaqaa jira Godhi waan isin jette, dhahi waan isin jette, nyaadhu dhugi waan isin jette jedhaa jira. Harree nyaataan jirtu amma? Waan nyaatantu lafaa dhabame? Saree nyaataan jirtu? Waan nyaatantu lafaa dhabame? Ilmi Islaamaa osoo ni'imaan Rabbii lafa ciisu foon kiristaanaa halaala moo haraama jedhee gaafata. Dhugamatti ittuma rakkatte moo? Ahkaama sharrii barachuufi moo? Moo waan Rabbi si nyaachisee garaa qabdu sanii waliin itti hartee nyaachuufi ammallee? Qalqalloo sharriidhaa ilmi Aadam hin guunne waan garaa isa isaa irra caalu jedha Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Maa mala'a ibnu Aadama wi'aa'an sharran min baxne. Waan garaa isaa irra caalu qalqalloo sharrii takkallee hin guunne ilmi Aadam jedha Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Hasbaa nu nyaataa baanee fi hasbaa nu dubbataa baanee fi akka itti horree fi horataa jirrutuyyuu nu qabee ar'a Kaleessa oolaadhaan, ar'a xuufaanaan nu darbaa jira ikhwa. Akka jiru ni'maan Rabbii ka kennamee atootee manatti galuu deemu zeeroo tahe. Sifr. Aamannaa billaahi. Dhabamuu miti. Yoo ruuhiin teenna itti dabalamtellee Rabbiin biraan kaanu subhaanahu wa ta'ala. Yoo ruuhiyyaan teenna itti dabalamtellee Rabbiin biraan kaanu. Warri kalee waan nyaatu hin laallanne, ka waan dhugu hin laallanne, ka ilma ofii nyaachisa, naamuusaa fi adaba hin barsiisin, maal akka tayuu deemu Rabbi bicha quba si qaba. Maal akka ati tayuu deemtu. Namni mucaan kan kee yoo saffaa dhufu, buddeena tirii itti nyaatan gubbatti guutu, ka waxii itti buufnaaf yoo jedhan bakki itti qicaniif hin jirre, ka osoo buddeena mucaan kan kee nyaachuu heduu fi mucaa kan kee walitti miizaananii buddeenni isaa sun irra kiiloo qabu, Warri akkanatti macaree torbatti nyaachuu turtan maal akka tahuu deemtan Rabbi bicha quba isin qaba. Salaamaa Rabbi nu haa baasu. Hikma Rabbi nu haa waffaqu. Yaa ikhwa wanni haasawa kana ani wataawwatuuf ejjennoo haa jijjiirru tokko towbaan lama istighfaaraan awfii guddisuun walitti deebi'uun afaan keenna tokkocha tahuu irratti haa deebinuun dhaamsa kiyya taya aquulu maa tasma'uun wa sallallahu wa sallam wa baaraka ala nabiyyina Muhammad wa ala aalihi wa sahbihi ikhwata alkiraam.